Bakki kun dirree Badriiti. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam halkan gaafa Badrii bakka kana bulan. Qaala Aliyyi ibn Abi Xaalib, Aliyyi akkana jechuun gabaase. Walaqad ra'aytunaa maa minnaa illaa naa'im illaa Rasuula Allaahi sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Muhammadiin malee halkan san namni hin rafin hin jiru jedhe. Wa kaana baata tahta shajaratin, muka wahii jala ta'anii Nabi Muhammad halkan san baata yadcuu rabbahu wa yatadarracu ilayhi, Rabbitti boohaa bulan. Harka isaanii ol qabanii, Allahumma anjiz lii maa wa'adtanii, Allahumma anjiz lii maa wa'adtanii jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi, waa waadaa naa galte san naa guuti. Yaa Rabbi, sahaabaan tiyya nyaattee garaan qabdu nyaata naa ta'iif. Uffattee dirrarraan qabdu uffata naa ta'iif. Godhattee kophee miilarraan qabdu, yaa Rabbi, kophee itti naa godhi jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi, yoo xiqqoo 313 tana fixxe lamuula ardi irratti hin gabbaramtu jedhanii Rasuulli Rabbi wakaan yatadarra osoo boohan, Rasuulli Rabbi osoo huccuu wahii uffatanii waan akka fooxaa xiqqoo tokko ofirraa qaban, Rasuulli halkan sana osoo isaan harka akkana ol qaban fooxaan Rasuula Rabbii irraa bu'e. Abii Bakri Siddiiq fuudhee Rasuula Rabbiititti deebisee. كفاك مناشدتك يا رسول الله، كفاك مناشدتك يا رسول الله. Si gaha yaa Rasuula Rabbi, waan sii beellame Rabbi sii guutaa, abshir yaa Rasuula Rabbi jedhee fooxaa Rasuula Rabbii osoo isaan kadhatan, osoo isaan Rabbitti iyyan irraa lafa bu'e dugdarratti deebisee, radiyallahu anhu wa ardaa. ቃል የገባህልኝ ሙላልኝ ያ ኢላሂ፣ የአላህ መልእክተኛ ቆዩ በዱዓ ላይ። የለበሱት ጋቢ ወደቀ መሬት ላይ። ስዲቅ አልብሷቸው አሏቸው፣ ያ ነቢይ፣ ያ ረሱለላህ፣ በቃውት ከዚህ በላይ። አላህ ቃል የገባውን አያፈርስም ወላሂ፣ ነስር ይመጣል ከላይ ሊያግዟቸው፣ ወሕደሁ ላ ሸሪከ።